Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asham harkifuun jirtu ilmaan Oromoo alhamdulillah nagaa kootii baga jiraattan isiniin jira. Egaa har'allee barumsa afaan Oromoo qabadhee dhufeen jira. Barumsa afaan Oromoo fi Ingiliffaa akkuma itti uffatte jira jechuudha. Egaa warroonni chaanaalii kanaaf haaraya taatan viidiyoo kiyya parsentii 70 ol kan ilaalu namoota subscribe hin goonedha. Maaliif akka ta'an hin beeku. Mee koomentii naa godhaa barumsa kanatu isinitti hin tolleemu. Maaliif viidiyoo qofa ilaaltanii baatu? Isiniin jedha viidiyoo ilaaltanii subscribe osoo hin goone ba'aa jirtu. I don't know maal akka ta'e naaf hin galle. Please namoonni haaraya dhuftan subscribe naaf godhaa jajjabeessaa isiniin jedha. Warri na waliin jirtan yaadaan like koomentii godhuun hedduu tokko isin jaaladha. Naaf galatoomaa isiniin jedha. Egaa har'as barumsa tokko qabadhee dhufeen jira. Barumsi keenyallee waa'ee qaamolee miiraati. Qaamolee miiraa kana amma durallee isiniif maxxanseen ture. Har'ammoo qaamolee miiraa 5 irratti kan xiyyeeffatudha. Akkasumas faayidaa isaanii fi tokko isaanii qaamolee miiraa kana kan eenyu fa'a akka ta'anidha jechuudha. Viidiyoo kan hanga xumuraatitti ilaalaa isin fayyada waan ta'eef na hordofaa isiniin jedha. Qaamolee miiraa 5 fi faayidaa isaanii. Qaamolee miiraa 5 fi faayidaa isaanii. The 5 sense of organs and their benefits. The 5 sense of organs and their benefits. Qaamolee miiraa 5 fi faayidaa isaanii. Qaamolee miiraa 5 kun eenyu fa'a yoo jenne? 1 ija, eye, gurra, ear, funyaan, nose, arraba, tongue, gogaa, skin. Ija, eye, gurra, ears, funyaan, nose, arraba, tongue, gogaa, skin. Faayidaan isaanii hoo? Faayidaan qaamolee miiraa 5. Ija. Ijji keenya arguuf nu gargaara yookaan waa ittiin ilaaluuf nu gargaara. Our eyes help us to see. Our eyes help us to see. Ijji keenya arguuf nu gargaara yookaan waa ittiin ilaaluuf nu gargaara. Gurri hoo? Qaamolee miiraa 5 keessaa lammaffaan gurra. Gurri keenya dhagahuuf nu gargaara. Faayidaan gurri keenya nuuf qabu dhagahuuf. Isa kana immoo Ingiliffaan yoo ibsinu our ear help us to hear. Our ears help us to hear. Funyaan. Funyaan. Faayidaan funyaanii maali? Funyaan keenya fuunfachuuf nu gargaara yookaan foolii waan tokko addaan baasuuf. Foolii badaa, foolii gaarii. Our nose is help us to smell. Our nose is help us to smell. Funyaan keenya fuunfachuuf nu gargaara yookaan foolii waan tokko addaan baasuuf nu gargaara. Sadaffaan arraba. Qaamolee miiraa keenya keessaa afraffaan arraba. Arrabni hoo faayidaan isaa maali? Arrabni dhandhamuuf nu gargaara. Arrabni keenya dhandhamu taste. Our tongue is help us to taste. Our tongue is help us to taste. Arrabni keenya dhandhamuuf nu gargaara. Wantoota mi'aawu, wantoota dhangaggaa'u, wantoota hadhaa'u. Help us to taste. Shanaffaan gogaadha. Qaamolee miiraa keenya keessaa shanaffaan gogaadha. Gogaan maaliif nu gargaara?
Fakkeenyaaf gogaa keessa harka yoo fudhanne harki keenya faayidaan isaa maa inni waa ittiin qabuuf tuttuquuf waa ittiin tuttuquuf yookaan waa ittiin qabuuf waa ittiin tuttuquu yoo jenne fakkeenyaaf afaan Ingiliffaan yoo ibsinu our skin is help us to touch. Our skin is help us to touch.